A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Qilleensii yeroo ammaa deemuu jiru kuni akka kubbaatti nutti taphate nama gari. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa rahmatummaa isaatiin jalaa nu haa baasu. Yaa akee karaa adda addaatiin namni islaamummaarraa waa takka hin beekne kun kaan biraanki jedha, kaan diraamaa jedha, kaan maariyyoodha jedha. Karaa adda addaatiin nutti taphate duba. Ofii isaaniitii oggaa akkanatti fidiyoo biraankiitii fi diraamaa jedhanii gadhiisan kana maallaqa argatan. Anaaf ati jala teenyee afaan bannee haa jennee hamma gorora yaafnutti kana teenyee laalla jechu. Isaaniif isaa silaarra hin kaanne bakki kun maallaqi kun halaala moo haraama jechu. Inninuu maallaqa jechuudha. Akka hin taane fidan kana jechu. Dubartii wajjin iktilaaxa waan hin taane dalaganii maallaqa haraamaa kana wali qaban inninuu barakaan qabu gaa oolanii bulan maalii na jalaa tahe akkas tahe. Anaaf ati immoo san carraaquu jirraaf jechu. Subhaanallah. Yaa akhee guyyuurraa wahuma akkamtu nutti gadi bahaa deema. Yaa Rabbi najaa nageha irraa nu baasi. Balaa sheexaanaa fi ashkaroonni jechuudha sheexaana nutti fidan kanarraa yaa Rabbi najaa nu baasi. Nama Rabbiin rahmata godheef malee, nama Rabbiin rahmateef malee warri sheexaanni dhaale jaalallee godhate waan faayidaa hin qabne kana dalaguu malee dhiise jechu. Subhaanallahil aziim. Maallaqa akka hin taane dhufu kan namicha yeroo dalagaa dhiisee humna osoo qabu kijibeetii fi biraankii adda addaa waan haraama jechuu dalagee maallaqa walitti qaba. Inninuu barakaan godhatu. Kana abbaan dalagsiisuu jiruuf ammoo anaaf sihi jecha. Teenyee afaan bannee kana laalaati. Rabbiin balaa isaanii kana jala nagiha nu haa baasu rahmatummaa isaati. Rabbi nu haa qajeeshu. Hunda keenyaahuu irraa nu haa baraaru. Waan kheyrii dubbachuu, hojjachuu, share godhuu Rabbi nu haa laaffisu. Kan kana jala taa'ee immoo like godhu irraa gaafatama jechuu gargaaruu jira. Waan hin taane irra gargaaruu jira. Kan kana share godhu waan baaxila, waan faayidaa hin qabne, waan haraama adada ati like share gooteen dilii sihirrattillee barreeffamaa deemuu jira tana quba qabaadhu jechu. Haggaa waan faayidaa hin qabne waan haraamaa share goote like goote jaalatte jechu. Akkuma waan dalagdeetti ilaallamaa jechu. Rabbi anaa fi isinillee irraa nu haa eegu. Waan akkanaarraa ammoo nuhilleen of eeguu qabna. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa eegu.